Funky Show. Oduu gaddaa konyaa harargee ba'aa aanaa meeddaa araddaa dugda eelaa ganda godii kan maqaa akaakayyuu isaaniitiin kan moggaafametti bara 1948 kan dhalatan obbo Seyfuu Muummee gootaaf arjaa Oromoo qabsa'aa qabsoo bilisummaa Oromoo keessa aarsaa guddaa nama dabarseef nama waan qabu Oromoodhaaf kennee hin quufne qabsoo bilisummaa Oromootiif waan qaban cufa gumaachaa turaniidha. Obbo Seyfuun ergii biyyarraa baqatanii biyya baqaa keessa turanii biyya Ameerikaa keessa jiraachuu eegalanii bubbuleera. Haa ta'u garuu dhukkuba COVID-19 yeroo ammaa addunyaa jeeqaa jiru kanaan qabamanii 7-3 wallaansarra ergii turanii booda caamsaa 15 bara 2020 addunyaa kanarraa boqotan. Obbo Seyfuun abbaa qeerroo fi qarree Oromoo malee abbaa ijoollee 11ti. Arjummaan isaanii qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti godhaniif aarsaa isaan qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti kaffalaniif seenaan qabsoo bilisummaa Oromoo yoomiyyuu isaan yaadata. Gara fuula duraatti seenaa goota kanaa fi arjaa Oromoo sabboonticha Obbo Seyfuu Muummee qabannee isiniif dhiyaanna. Maatii Obbo Seyfuuf ilmaan Oromoo hundumaa Waaqayyoo jajjabina akkasinii kennu hawwina. Kun Qaanqee Show'dha.